Allahu Akbar. Ahmad Jabal, Allahu Akbar. Ustaaz Ahmad Jabal waa'ee mana hidhaa natu beeka jedha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar. Maasha Allah, keessummaa keenya kabajamaa akkuma sana Haydar Kadiris dhufaniiru. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allah. Egaa khayrii Rabbii nuuf haa taasisu. Namni kalaama Rabbii baratu, hadiisa Rasuul Rabbii baratu kaa hidhamaa miti. Itti fufnaa miti insha Allah. Allahu Akbar. Waan mana hidhaadhaa waan beekanuuf Ustaaz Ahmaddiin Jabal boqonnaan isaanii salaamataa biyya kanaa jechuudhaan haa ta'u. Ustaaz Ahmaddiin falyatafaddal mashkuura wa maajuuraa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbiin carraa kana nu kennee bakka kanatti walitti dhufnee waa'ee diinii keenyaa barachuudhaaf carraa nu kenne galateeffata. Daqiiqaa muraasaan booda immoo walitti deebina sagantaadhaan insha Allah. Ammaaf salaamtaadhaan salaamu alaikum. ምናልባት ኦሮምኛ የማይሰማ ሰው ካለ አላህ ስብሓነሁ ወተዓላ በዚህ ቦታ ስላገናኘን በዚህ መልኩ በእስር ቤት መገናኘቱን ሳይሆን ዳዕዋ ለማድመጥ መገናኘታችንን አልሐምዱሊላህ እንላለን። ሰላምታይን ካቀረብኩ በኋላ መልሰን እንገናኛለን ኢንሻአላህ። Allahu Akbar. Itti aansuudhaan akkanuma Ustaaz Haydar Kadir salaamataa hawaasaan jedhanii taa'uu qabu. Falyatafaddal mashkuura wa maajuuraa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma yuunivarsiitii dhufne moo masgiida dhufne moo mana dhufne ne amma dubbiin ol kabadeera. Mee salaamtaan amma akka isin hin jenne. Haqiiqaan hidhamaa jechuun nama lapheen isaa qalbii isaa Rabbi irraa hidhame malee nama qaamni isaa hidhame miti maalifu. Ergaan amma walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akkanuma insha Allah itti aansuudhaan keessummaa keenya sadaffaa Shu'aib Shamsuu falyatafaddal mashkuura wa maajuuraa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fuula ifaa kanaan baga Rabbi wal nu argisiise. Fuula ifaatti dhufnee isin argine gammachuu guddaa keessi keenya qabnaa. Amma sirra deebinee warri gara kana jirtanus naahiyaa xiggi godaar warri gara kana assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Insha Allah duraa duuba jiruun walitti deebina haala jiru laalle baarakallahu fiikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jabaadha of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi, waan har'a hojii yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuuti xumurii. Har'a karoorsi kaayyoo si dura milkeessi. Insha Allah amma gabaabinaan gara sagantaa keenyaatti deebina. Sagantaan keenya akkuma itti fufee jira. Amma asirratti waan ibsu qaba. Koreen dura bu'aa masjida kanaa Jamaal Abbaa Jihaad yookaan Jamaal Abdulqaadir ergaa qabu isinii dabarsee achumaan sagantaa keenya itti fufna. Gabaabsee ergaa isaanuu dabarsaa. Falyatafaddal. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Awwaanan dubbadhu sin qabu. Namni wallaallee yoo dubbate haasaa balleessaa. Kanaaf gammachuunis daangaa natti darbee wanti nu jennu hin jiru alhamdulillahi rabbil aalamiin. Jalqaba irratti keessummoota keenyaan baga nagaan dhuftan jecha, galatoomaayis jecha. Jarri kun cubbamaadha yookaan caasiidhan jenne. Quraana eega jarri qabatanii jiraatanii, mee jara girgiddaa asii ol ilaallaan samaayii malee waa tokkotti hin mul'anne kana dhaynee dubbisnaa jedhanii kaanii dhufan. Inni kaan naggaadeedha, suuqii isaa cufee dhufe. Inni kaan xiyyaaraan fageenyaa ka'ee dhufe. Kanaaf wanni nu jennu hin jiru. Jazaa jara Rabbi jannataan haa kafaluuf jennaa. Nus baka waamne. Gaafaan Ustaaz Ahmadiiniin waamaaraa, Haydariin fa'i waamaa jedhu, obboleessumti kan as keessaa irriba keessa jirta moo yaa caarta moo akkam akkamiinaan jedhe. Lakki, irribaa miti, inuman mokkoraan jedheen. Nama wayii immoo bakkeedhaa nan qaba. Dudduubuma koo kana jirani. Annan mokkoraadha, maal wayyeenna mokkorinaan jedhan. Isaanis Sheekh Ahmad teknikii kan jedhaman gidee hunda waan na rakkise isaanii narra mari'adha waan ta'eedhaaf. Kanaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin, Rabbiin itti nu milkeessee jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanaaf ergaan koo inni guddaan jalqaba irratti nan gabaabsaa. Wanni mana hidhaa silaa haasa'amee hin dhumu. Sa'a 24 yoo dhume haasa'amee iyyuu hin dhumu. Ummata dhuftan kun Rabbiin nuu kadhadhaa jechuu qofa kan ergaan kon koo inni jalqabaa. Hojatannee galla manatti jennee karaa tafne. Ummata kana laalame, nama manaa bareedu, nama araarsu, nama ganama manaa bahee ilmoo isaatti galuudhaaf sardamu galgala. Hojjatannee galla jennee galgala ganama manaa baanee karaa tafnee karoora tokko malee mana kana keessa buune. Wanni isin nu gochuu qabdan Rabbiin nu kadhachuu malee waa tokko carraan biraan jiru. Silaa mootummaa biraa dhagaamtii qabdanii itti nu himaan jedha hin jedhu, isa kana Rabbiin qofatti nu himaa. Achii dhufnaan wantas keessatti nu hambisu hin jiru waan ta'eef, murteen nu baadhannee jiru murtee ilma namaa waan ta'eef, gooftaa keenya guddaa qofatti nu iyyaa. Nu hundi hidhamaadha yookaan nama badii balleessu jedhamneeti kan nu dhufu. Garuu Rabbiinis nu beeka, hawaasni nu keessaa dhufnes nu beeka. Gariin keenya nurratti xaxameennaan dhufne. Kanaaf Rabbii keessanitti nu iyyaa jechuun barbaada. Ergaan kan koo lammaffaa, eega mana kana dhufne nu waa barachuu barbaannu, of jijjiiruu barbaannu, manni kun mana sirreessaa jedhama. Garuu hiika maqaa isaatiin wal argachuu qabaadha kan nu barbaachisu. Rakkina qabna as keessatti. Masgiidni keenya rakkina qaba. Nu hidhamaadha, namarraa ija namaa seenaan as teenye. Gammachuu qabna. Kaleessa yoo gaddaan guutamnee jiraannes, hadha gaafa isin nutti dhuftan gammachuun keenya hammana hin jedhamu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kanaaf nama lama qabna addaas keessaa, nama birrii qabu, nama qabu qabna. Lammanuu qabeenya kun. Kanaaf nuti as keessatti ilmii halaqaa malee ilmii bakka waa taffasan hin qabnu. Asirratti maaddii tokko qaraama, asirratti akkas yookaan daga sanatti akaama quraana qaraama, masgiida as keessatti yookaan kitaaba tokkotu qaraama. Bakka itti waa haffasnu hin qabnu. Kan nu barbaadaaru of sirreessinee ba'uudha. Inni akka naan dhufnes Rabbiin khayrumaaf nu fide jennee jaallanneerra, waan Rabbi nurra kaa'e baanneerra. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kanaaf ergaan kan koo inni jabaan isinitti dhaammachuu barbaadu, nama 150n mana tokko keessa bulla, nama 170n mana tokko keessa bulla, doormii tokko keessa. Rabbi isin hin agarsiisin gubaasaa. Jarri argan jiru, keenyayyuu caaluu nabu, kan jaraa immoo utuu jarri rafanuu isin hin argine warri kaan. Kan jaraa biratti keenya hidhaadha jennee haasa'uun bicuu namatti ulfaatus, nama 170n bulla waan ta'eef wanta tokko keessatti hafasuun namatti ulfaata. Wal makannee jirra. Inni kaan muuziqaadha. Waan adda addaatiin nu rakkisa, akka waatti hafasnu hin qabnu. Ganama sa'aatii 1 wayitti baanee gaafa dhufnu asirratti kitaaba qaraama, asitti kitaaba qaraama, asitti kitaaba qaraama, bakka teenye waa itti qaraanu hin qabnu, waa sammuutti qabannu hin qabnu. Kanaaf bulchiisni mana kanaa garaa kaasee hanga dakanaa nama waa gaariidhaan as deemu nurraayis eegaa nus eegu jarri as keessatti. Nama faayidaa uummata kanaatiif dhufu bira dhaabbatanii deeggaru. Bakka namni waa itti baratu namaaf kennu hin beeku. Mooraa qofa keessatti yoo eegne ba'us faayidaan qabu waan jedhu waan beekuuf manni amantaa sadanuu as keessa jira. Kanaaf nuti amma kan rakkataa jirru bulchiisni mana kanaa bootaa ilmiin hifziin itti haffazamu nuu kennanii jiru. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kanaaf isin immoo akka nuu bal'istan gaafiin keenya kun gaafii yeroo dheeraati. Majliisa magaalaatiifis dhiyeessaa turre. Kan godinaas dhiyeessaa turre. Garuu waa dafee waa namaan ta'u hin beeyna. An fuuldura uummata kana qofaa gibbii kana qofa irratti dhaabbadhee fedhii uummata kanaa guutuu hin dandeessu. Garuu isin hawaasa bal'aa keessas jirtu fedhii namaa guutuun hin cima waan ta'eedhaaf amma immoo eega walitti dhuftanii iyyannoon keenya majlisa aanaa waamnee jirra. Nama aanaa irraa masjida guddaa qabe akka giddoo keenyaatti waamnee jirra. Ani isin hin beeku. Silkuma jara kana kadhadheen dhaqa isin waame malee hin beeku isin. Kan Oromiyaa waammannee jirra. Kan magaalaa waammannee jirra. Kan godinaa waammannee jirra. Iyyannoon keenya kun isin qaqqabudha bakka ammanu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanaaf salphaadha. Waan ta'eedhaaf harruma bu'uura tokko nuu kaa'aatii bootaa nu waa itti barannee barreen gaddaa waggaa lamman kanaa nama tokko haffasiisataa turre. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin bara kana nama sadii kan nu haffase. Allahu Akbar. Bara dhufummoo Majlisa godina Jimmaadhaa kan ta'an Sheek Hamzaa Maammannoo falyatafaddal mashkuuran ma'juura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Duraan dursee warra bulchaa mana kana bulchaa jiru alaafinnatii kan qabanu kan walgahii akkanaa kanaa fi eeyyama nuu godhan galatoomaa jaraan jedha dura. Warra alaafii as keessa jiran jechuudha. Akkasuma koree Oromiyaa irraa nu dhufanii asitti argaman Sheekh Naziif Muusaa akkasuma ra'iisni Majlisa Alaalaa magaalaa kana akkanuma barreessaan Majlisa Godina Jimmaa mashaayikhni as keessa jiran ulamoonni keenya maanguddoonni keenya warri asitti argaman baga nagaan dhuftanii isaaniin jecha isin immoo maashaa Allah guyyaan har'aatiin baga rabbi isin ga'een isinin jedha. Bakkeen kun Jimma akkuma beekamtu wama hundaan adda waa hunda adda sii godhe. Wanti akkanaadhaa mana adabaa keessatti bakka biraatti hin argama jedhee yaadu. Hin argama jedhee yaadu. Kanaafuu asitti quraana haffaztanii asitti waan adda addaa baratanii ba'uun baay'ee faayidaa guddaa qaba. Akkuma beekamu isin amma miidha isaan dhaggeeffadha. Isin amma haqiiqatan Rabbitti dhiyoo jirtan yoo gamaggamtan Rabbitti dhiyoo jirtan bakka jirtan kanatti Rabbitti dhiyoo jirtan waan ta'e toobata keessanis jabeessaa. Rabbi keessan irrattis immoo hawwii gaarii, niyyaa gaarii godhadhaa. Maaliif akkana jettu yoo jettan, goddanyoonni keenya warri duraan koree mabtaaf falaalaagii jedhamnu sun maal jedhan? Wallaahi, gizee achi jirru jedhan akka biraati jedhan. Eefa achi baanee irraanfachuu barbaanne jedhan. Kanaafuu namni bakka kana jiru Rabbitti dhiyoodha. Gamaggamuu qabdu. Rabbitti deebi'uu qabdu. Kanaaf kana biratti immoo kuni jaamiyaa jedhama. Mana barumsaa guddaa. Hundi keessanuu, xixiqqaanis gurguddaanis, yeroo keessan itti fayyadamuu qabdu. Yeroo keessan barumsi as jira, barachuu, harkaan hojii barachuu, qur'aana qara'uu, ganama galgal qur'aan kalaama Rabbii isaa wajjin haasa'u, hiika isaatis immoo kunoo Sheekh Ibraahim gidduu keessanitti argamu, hiika isaatis tafsiira isaa dubbisu, qara'uu. Guyyaa keessan guyyaan hin lakkaatina. Guyyaa waggaa isinitti murtaa'e hin lakkaawwatina. Marree ibaadaadhaan dabarsaa. Namni hojii qabu waa isatti hin dhaga'amu. Namni hojii qabu yaaddoo keessan gara Rabbiitti ol dabarsaa. Rabbitti ol dabarfadhaa yaaddoo keessan. Qalbii keessan Rabbii wajjin jiraadhaa. Biyyaa keessan Rabbii wajjin jiraadhaa. Waan biraan hassabinaa. Haga jirtan bu'aa tokkoon akka galtan. Waggaa asii galtan sheekii akka taatan, ganda ganda galtanutti isin abbaa nageenyaa akka taatan, daa'ii akka taatan, kana ta'uutu isin irraa barbaachisa. Kanaafuu akka Jimmaatti, akka godina kanaatti, manni kun mana ulfina diinii keessaniif kenni. Guyyaan har'aadhaa namni fira isaa laalu akka wal hin galle godhamee sagantaan kun amma raawwatutti gadi dhiifamuun maal egaa, kun fadlii guddaadha. Waan itti alhamdulillah jennu jechaadha. Alhamdulillah jennu ammas. Ammas wanni isin yaadachiisu, Rabbitti akka dhiyaattan, jiirii, barakaa, khayrii, nasrii, injifannoo dhufee. Amma keessummaan haaraa, keessummaan waggaa waggaan deebi'u, keessummaa sanillee haala gaariin simattanii, gurra keessanii, ija keessanii, qalbii keessanii soomtanii isa keessa natiijaa arguu qabduun isinin jedha. Isa keessatti natiijaa arguu qabduun isinin jedha. Kanaafuu irra guddaa isaadha Rabbii wajjin. Ibaadaa jabeessa, salaata keessan jabeessa, qur'aana keessan qara'a, inni haffazus haffazaa hamma danda'e. Ani oo nama guddaadhaan jedhina. Nama guddaatu waa qara, yaada isa manni kun asi taa'u kanaan hin yaaddayina. Rabbiin wayii isin kaa'e. Manni kun manuma nama gurguddaa, ulamaa gurguddaa, abbaa madhabaa Abu Haniifaa barbaadan. Abu Haniifaa isaanis maal jala maal hojjetaa? Nama rukunne, nama narrabsini, waa tokko wanjala hin qabanu. Wanjalaaf namni hin dhabu. Maalillee qaadii ta'e jennaanuma qaadiin ta'u jedhanii didan, achumaan mana adabaa taa'e jedhanii. Ibnu Teemiyaan kitaaba isaaniidhaa Fataawaa kan jedhamu mujallada. 35, mujaallada 35 mana adabaatti kataban. Mana adabaatti kataban. Kanaafuu inni kun mana sirreessaa jechuun mana ilmi namaatti sirraa'u ta'uun isaadha. Dhugaadhaan mana sirreessaati, nama sirraa'ee deemu Rabbi isin haa taasisu. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Tokko tokkoon keessanii inni guyyaan dheeraan sitti murtaadha. Guyyaa isaa Rabbi siif haa gabaabsu. Rabbiinuu kunoo dhiifama isa kadhataa jirra. Ibidda irraa najaa nu baasi jennee Rabbii keenya kadhataa jirra. Akkuma kan warri harka namaa keessa jirtan kunis Rabbiin warra isin adabe, warra as isin galche, qalbii isaa isinii laaffisee awfiiraan gadi isin dhiisu. Waggaa galtanii immoo khayrii hojjechuu, qiimii malee waggaa galtan qiimii abalu kan na gorsite jettanii qiimii garaa kaa'attanii kuni haraam, isin irratti haraam. Ya? Haraam. Dhaqxanii namuma isin qiimii isin hojjete qiimii garaa kaa'achuu dhiiftanii awfii jettanii salaama uumtanii nageenya uumtanii maatii keessanii hundaafuu biyya keessaniifis godhuu Rabbi isin waffaqu. Egaa yeroo keessa Rabbi isiniif haa gabaabsu. Rabbi keessa isiniif haa galu. Rabbi keessa isiniif haa galu. Rabbi isin haa qajeelchu. Rabbi irra isiniif haa darbu. Toobata keessa Rabbi isinii haa taqabbalu. Ramadaana kana keessa kan waan dur hin jirre, waan dur hin dhageenye, waan dur hin agarre nama argee hundi keenyaa itti gammadu Rabbi si haa taasisu. Maal boo manni adaba maaliin kun hidhaadhaan guutama boo maal? Biyyi keenya Rabbi nagaa haa taasisu. Biyya nagaa Rabbi haa taasisu. Biyya wal zallamee wal miidhee mana adabaa galuu miti, warra wal jaallatee wal qabatee misoomaan diiniidhaan duniyaadhaan guddatu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi nurraa jaalladhu. Yaa Rabbi nurraa uffadhu. Yaa Rabbi ummata kana immoo deebite, yaa Rabbi bakka khalaas odoo waggaan dheeraan jiraate waggaa jalaadha gabaabsiiti, yaa Rabbi deebite akkuma ammaa asitti wal qabaman kana akkuma kanaan yaa isin gadhiifamaadha isin jedhama. Izhabuu fa antum tulaqaa isinina jedhama. Kitaaba Rabbi nu haa tolchu. Sooma kana nama argatee soomee itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Ziyaaraa keessanillee nama asitti isinitti deddeebi'ee isin ziyaaru Rabbi nu haa taasisu. Waan ayyanneerraa karaadhuma jirra, taa'abaa jirra, ifa gaafa suure galuuti takka waan keessan lafan keenye guyyaanuma eeggata, Rabbi guyyaa isaa isiniif haa dhiyeessu. Allahumma salli. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Umrii sheeka keenya Rabbi barakaa keessa nuuf haa kaa'u. Waadaa isaaniis Rabbi bakkaan isinii haa ga'u. Waa wayii waadaa seenanii masjiida kanan isinirraa ol qaba jechuun waadaa seenanii jiranii Rabbi haa gargaaru. Akkuma jedhan gaa hin gootaniiti, Rabbi isaan irraa haa gootu. Sheenabiin Muusaas Oromiyaa irraa kan dhufane ummata kana ija kanaan calluma jedhee waa itti himee dhiisee hin galu, wayii waadaa seena jedhanii waa waadaa seenan isaantu beeku. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ani jalqaba wanta waadaa isinii seenu ka waa hunda caalu Qur'aana Rabbiiti. Qur'aanan isinii fiduu barbaade, Qur'aanan isinii bituu barbaade jechuudha. Kanaaf inshaallah marsaa duraatti Ramadaanuma kana keessa yoo Rabbi jedhe Sheekh Muhammad Amin Tamaami ka masjida teeknikiittanii isinii ergaa jedha jechuu, Sheekh Muhammad Amin Tamaami Qur'aana 300 isiniifan ergaa. Inshaallah yoo Rabbi jedhe isin warra jirtan dhugaa Ramadaanuma kana keessa iyyuu du'aa'ii kanaan namni gariin yookaan hundayyuu Rabbiin egaa du'aa'iin baay'eetu kadhatame, inshaallah. Jara booda dhufa nuyis marsaa sadiitti jechuudha. Yeroo sadiitti deebi'ee yeroo isaa walumarraa sissiqee jechuudha, yoo Rabbi laaffise ammoo 300 nan ergaaf inshaallah. Amma 900tti inshaallah marsaa sadaffaatti immoo nan erga. Isa 300 inshallah Ramadaanuma kana keessa Sheekh Muhammad Amin isinii fidu. Du'aa bakka dhannetti isinii kadhannaa. Bakka isin jirtan kan amma jirtan nutti mana haara galchuu Rabbi isinii haa godhu. Yeroo asii deemtan immoo jiruu bareedaa Rabbi isin haa jiraachisu. Ji'a Ramadaanaa ji'a milkii isin hundinuu keessa gammadanu Rabbi haa taasisu. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Qabaamee harka keessan ol. Allahu Akbar. Gammachuun Qur'aana Rabbiitii oliin jiru, badhaasa Qur'aana Rabbiin isin badhaasa jedhame. Ani immoo kan isheen adiitiin gaafadhu, fakiruu kanatu yeroo dheeraa miseensa mana kanaatiitti waan hojii as keessatti hojjete guddoo qaba. Qur'aana wayii yeroo dheeraa na gaafatee jira. Qur'aana guddaa tokko waadaanaa seenaafi. Kunoo la fakiruu zakara abbaa ibee fakiruu. Asmai si argu beeyye. Isaaniif immoo isaan amma isaan jedhan kana yoomi guyyaanadha, torbee kana keessa jechuudha. Qur'aana shariis qabu, qur'aana guddaasa badhaasni kana caalu hin jiru. Sheekh Ahmad bin Uftan torbee asitti kennaafi. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan keessummaa guddaa karaadhaa qabna. Ammallee keessummaan keenya dhufee hin dhumne. Keessummaa jabaa karaa qabna. Hangasitti booharuudhaaf jecha nama nu booharsu walaloo bareedduu tokkoon qaba jedha. Asuma keessa warruma mana adabaa kana keessa jiru Mu'aaz Abdul Karim falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Mu'aaz, daddafii nuu kottu. Mu'aaz Abdul Karim. Rooma caaman jenne cinqii fi fatanaa, utuma beekanuu cinqii mana kanaa. Addunyaa fi akiraatti siif haa tolchu Rahmaan, addunyaa fi akiraatti siif haa tolchu Rahmaan. Akkuma argitan kan markazni kun kana walitti qabate hadiisaaf Qur'aana, cinqii hunda obsinee asitti qaraana, cinqii hunda obsinee asitti qaraana. Rahmatullahi alaykum ayyuha ulama, mi'as nutti kottaa, ergaa nutti dhaama, asitti irraanfattan bakka ilmii beekama, asitti irraanfattan bakka ilmii beekama. Silaa kenna kaayyoon asii bahuu dhuma, yoo Rabbiin koo jedhe hidhaan numa dhuma, yoo Rabbiin koo jedhe hidhaan numa dhuma. Maqaan markaza keenyaa Ibnu Teemiyaadha. Waa'ee isaa yoo feetan innuu beekamaadha. Yoo ummata keenya silaa qara'aadha. Waa'ee isaanii miti hundaanuu beekaadha. Waa'ee isaanii miti hundaanuu beekaadha. Hidhamaa fakkaannaa nuti hiikamaadha. Galanni haa ta'u Sheek Ibraahimoodha. Galanni haa ta'u Sheek Ibraahimoodha. Akkanatti jajnaan hidhamaan gammadde, sinittan deebi'a dhufee gara booddee, rakkoowwan keessanis nan qabaa guurradhe, yoo sirrooftan malee nan dhufaa qabadhe, ifattan dubbadha ijaaf gurra hidhe, isii kanan dhiisu booddee ifan kaawwadhe, isii kanan dhiisu booddee ifan kaawwadhe. Hidhamtoonni keenya waa hedduu qara'u, akkamitti taa'u sheekotaa dhama'u, man sanaa ilaykum ma'ruufan fakaafi'u, sababa kanaatiif waa hedduu haasa'u, sababa kanaatiif waa hedduu haasa'u. Ay ummata keenya anaa daalachaa'u, ah ummata keenya anaa daalachaa'u. Jannatal Firdoos qooda kee haa ta'u, Jannatal Firdoos qooda kee haa ta'u. Ammas waan raajiidha wanti nu argine, torbee tokko keessa gaafa walitti qabne dhufee kan marame qarshiin nuti hin yaanne. Wallaahi qabaanneef miti qarshii firri fideen kana hundaa goone, wallaahi qabaanneef miti qarshii firri fideen kana hundaa goone. Yeroo kanatti hidhamuu keenya baay'ee itti gammanne, hin jiru hidhamaan diinii isaan assaruuf wanti inni hin goone. Barreessaa seenaa irratti ilaa qiyaamaattuu akka hin dagatamne, barreessaa seenaa irratti ilaa qiyaamaattuu akka hin dagatamne. Nun dagati yoomuu yaa ustaaza as jirtu, kottuu nu ziyaarii lubbuun hamma jirtu. Yoo nuti baanes kan biraatu dhufa akkuma agartu, abdii sirraa qabna akka ati dhuftu. Yoo didee jabaates jimaata jimaata gorsa kee barbaanna sirreeffamaan martu, gorsa kee barbaanna sirreeffamaan martu. Isumayyuu dhufe jiichi rahmataa, yoo qabaatan malee asitti soomuun baay'eedha jabaata, yoo qabaatan malee asitti soomuun baay'eedha jabaata. Isiin kun icciti itti yaaddaa laata, isiin kun icciti itti yaaddaa laata. Jamaalitti dhuftee itti saaftaa laata, Jamaalitti dhuftee itti saaftaa laata. Yoo uummata keenya hundisaa rakkata, waa barbaaddachuudhaaf hin qabu akkaataa. Kottaatii gaafadhaa isinitti himata. Rabbumaa gaditti isinuma malee eenyutu birmataaf? Rabbumaa gaditti isinuma malee eenyutu birmataaf? Yoo isin nu gattan isinitti himuu maal takka uumamu? Amantiin kan biraa asitti ol waamu. Daayikiloo fidanii Yesuusitti amanaa jedhanii nu waamu. Daayikiloo fidanii Yesuusitti amanaa jedhanii nu waamu. Bakka gargaarsaatii jara kan argamu keenya wanta akkanaa maaliif hin yaadamu? Keenya wanta akkanaa maaliif hin yaadamu? Kan rakkataa silaa murteen isaan beekamu waan kana irratti ammuma deebiin ha kennamu. Waan kana irratti ammuma deebiin ha kennamu. Kana qofaa miti rakkoon hidhamootaa kan nuti haajomnu asitti barnoota nama barateetu ammayyuu gootota nama barateetu ammayyuu gootota. Barumsa barachuun waa hedduutti haajoma kan doormii tokko bulu 170 akka simbiraatti keessoodhaa wacama barachuufi miti akkanatti taa'uuf mataa siraafama barachuufi miti akkanatti taa'uuf mataa siraafama. Yoo ummata keenyaa hundinuu hiyyeessa yaa ustaaza as jirtu nuuf waami sooressa bakka ilmii kana mee amma nuuf bal'isa qara'uuf hafazuuf asuma irra teessa mee bareechaa lalaa hin taa'a ol keessa mee bareechaa lalaa hin taa'a ol keessa. Adaraatti godhaa furmaata baheessa adaraatti godhaa furmaata baheessa. Masjiidni kan keenya salaaltan kana naanneffadhaa ilaalaa inni nuu dallanaa naanneffadhaa ilaalaa inni nuu dallanaa erga ijaaramee fixeera zaban erga ijaaramee fixeera zabana. Namoonni hedduun dhufanii ilaalanii waa tokko hin furre dhiisanii galani. Jabaadhaa guddisaa shaa'ira diinii. Jabaadhaa guddisaa shaa'ira diinii. Warra taa'abaniif guddaadha jazaanii kan keessa yoomiyyuu jannata galanii kan keessa yoomiyyuu jannata galanii. Ah barzakh yaa barzakh. Mee isinitti himuu ay barzakh addunyaa yaa barzakh addunyaa. Mee isinitti himuu waan barzakh kun ta'e nabiyyiin rabbiitu hidhame achii ba'e. Hammeenya isaa laaluun qabrul ahyaa jedhee moggaasee achii ba'e. Hammeenya isaa laaluun qabrul ahyaa jedhee moggaasee achii ba'e. Daawaan mana hidhaas asumarraa ka'e kunoo maatiin keenyas nu dagatee taa'e kunoo maatiin keenyas nu dagatee taa'e. Haa ta'u malee siif ergaa wahiin qaba hadaraa jabaadhaa diinii keessan qabaa yoo cimnee qabanne bu'aa guddaa qaba yoo cimnee qabanne bu'aa guddaa qaba. Diiniin Islaamaadhaa beekumsatti haajoma barachuun dirqama ta'uuf kabajama Rabbiin nuuf haa kennu milkii biyya lama Rabbiin nuuf haa kennu milkii biyya lama. Hundumti keessanuu guddaa galatoomaa yoon badii qabaadhe naaf godhaa dhiifama yoon badii qabaadhe naaf godhaa dhiifama. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ergaa jabaa dhaammatee ulamaa'iidhaafis du'aatotaafis hunda namaa keessa jiruufuu ergaa jaboo dhaammatee jira. Ergaa isaa Rabbi nuuf haa qeebalu. Nama ergaa isaa qeebalee galmaan ga'us Rabbi nu haa godhu. Insha Allahu ta'ala akkuma argitanu nurraa hiyyee qabinaa sin sardaminaa ammallee keessummaa wayii karaa nuu jira. As nuu seenaa jira. Hanga keessummaan kun nuu dhufuufis obsaa ergaa jaboos isiniif dabarsaa sheekotiinis nu obsaa keessummaan nuti isinii jedhaarru kun kan hundi namaatu itti haajoomuudha. Insha Allahu ta'ala yoo Rabbi fedhe as dhiyaataa jiru. Allahu Akbar. Sagantaan badhaasaas akkuma isin argitan jama'aa mana kanaarraayis Akkanuma immoo majlisa magaalaa irraayis badhaasni dhufee as jira. Jama'aan mana kanaa nama hedduu badhaasuudhaafis qophaa'anii jiran waan ta'eef inshaallah sagantaa kanas otoo hin raawwachiifne biran darbinu gidduudhumaan sheekotii keessaa ergaa bareedaa wayii nama nuu dabarsu Sheek Faatii Jamaal falyatafaddal mashkuuran wa maajuuraa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما أولا لك الحمد لله رب العالمين. Akkuma silanuu dubbatamaa ture hidhamaadha jettanii of haasofnullee hidhamaadha jennee of yaadnullee isin warra keessa jirtanuu hidhamaa miti. Maaliif jennaani hidhamaa jechuun nama toohiidarraa hidhame. Hidhamaa jechuun kan kalaama Rabbiirraa hidhame. Akka diinii keenyaatti akka Qur'aanni fadni dubbatutti namni toohida hin qabne bakkee deemus hidhamaadha. Mana jiraatus hidhamaadha. Maaliif jennaan Jannatul Firdoos irraa hidhame jahannama keessatti. Kanaa jennaan isin wanti isin jabeeffattanu isinii dhaamnu. Bakkee deemanus namni toohida hin qabne hidhamaadha. Namni Quraana hin qabne hidhamaadha. Namni Rabbiin hin tokkichoomsine hidhamaadha. Namni karaa Rasuul Rabbii irra hin deemne hidhamaadha. Isiniin immoo sababa adda addaatii as keessa seentan. Egaa akka zaahiraan beekamutti sababa adda addaatiin egaa qadaruma Rabbiitiin dhuftanii as galtan. Kanarraa maal ilaallaa? Hidhamiinsa guyyaa qiyaamaa akka inni jabaatu immoo hamma ta'e ilaalla. Inni kun hidhamaayyuu hin jedhamu. Maaliif jennaan hidhaan wal cacaala. Akka ammatti jirru kun akka duriirraayyuu fooyya'aadha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin jedhaa. Ilaa ituu duriitii ulamaan ol seenee daawaa gochuun ni danda'ama. Amma immoo kunoo ulamaa barbaaddan geeraa kuuma irraa jilimuu addunyaa irraa ulamaan fuuldura keessan nammee jiramu hin jiru. Kunumtii akka waan bakkee deemaa jirtanuuti. Guyyaa jumaa jumaatiin kunoo nama daawaa godhu isinii ergaa jirra. Akkasuma akkasii miti. Kunoo Sheekh Ibraahim Rabbi isaan irraa haa jaallatu. Yeroo yeroodhaan dhufanii kitaaba barbaaddan qaqayyarameennaan isa silaatuu waan as keessatti hin hidhamneeti qara'uudha carraan sun hin jirre giddiin yoo ta'u qaraartan moo qara'aan jirtan. Dirqama yoo ta'u. Utuu baame immoo ni ifama. Fakkeenya amma namni isin biraa ba'ee jira achumaan dhiisan gariin jira. Isinii galee hammi jarri qaree asumatti ta'ee yeroo bakkee baanu achumaan dhiisan qara'u. Isinis zuu baatanii niiftuu qara'u. Yoo dhiisaa wanti kun nama rakkisa. Amma tarii hedduma dhayxan dhabdanii kitaabatti dhuftan moo fedhiidhuma kitaabaa of keessatti uumtanii jirtan? Fedhiidhuma Quraanaa of keessatti uumtaniituma Quraana qaraartan moo silas iddoon dhaqanu hin jiru Quraanumatti yeroo dabarfanna silas maal goona kaa jechuudha moo Rabbuma jettanii niyyattanii of kennitan? Kanaaf Rabbi dawaama isiniif haa kennu. Amma wanti barbaadamu isinirraa silas hoo hidhameera iddoon dhaqu hin qabu Masjiiduma dhaqeetani kan maalan godhaa miti Qur'aanuman naannessaa utuu hin taane niyyaa keessan tolfadhaati yoon bahees hin baatan insha Allah namni asaf hin jiru hin ba'a isinii galee akhiraa miti kan duniyaadha duniyaan hin dhuma namni dhabe hin ba'a namni dheebote hin dhuga namni beela'e hin nyaata namni dhukkubsate insha Allahu ta'ala hin fayyaa jedhe kanaa jennaan Akka kanatti daawaa guyyaa Jum'aa dhaggeeffata. Sheekatti akka kana ulamaan dhufanii nan kitaaba qara'a, hadiisa Rasuula Rabbii barata, toohiida barata. Markaza Abbaa Jifaar, akkanuma immoo Markaza Kaalid, ka biraatis markazaalee magaalaa Jimmaa keessa jiruun walitti hidhata akka nuu qabaatu amaanaa walin nu hidhaati tartiiba barnoota Qur'aanaa waan nu barbaachisu asitti nama nuu godhaati hidhannoon keenya walitti haa ta'u walin nuu godhaati akka Qur'aana itti qaraanu nuu mijjeessaa isinin jedhan. Ergaan kun Ustaaz Ustaaza yookaan mudiira markaza Abbaa Jifaar Sheeh Nuuraddiinii fi mudiira markaza Khaalid Sheeh Faatii akkanuma mudiira markaza Masjiida Nuur Sheeh Ahmad Amiin Aadam jara akkanaa ilaallata hundi keessanuu qubanuu qabaadhaa jechuudha. Isa lammaffaatiif immoo ergaa amma dabarsan keessatti Manni kun akkuma beekamaa ta'e waa hundaa qaba. Namuma xiyyaara oofu qofatu as hin galin malee shufeerrinis waa hundinuu as jira. Ogeessi hedduun jira. Kanarraa piroppaazaala qopheeffatanii jiranii akkaataa waan isaan as keessatti haajomsiisu mana hifzii itti ijoolleen haffazdu Bootaa arganneerra, bulchiinsa mana kanaarraa waltaanee bootaa arganneerra jedhanii piropeezaala isaaniidhaa qopheeffatanii dhiyeeffatanii jiranii isa kana ilaaluu dandeessanii insha Allahu ta'ala. Isa sadaffaatiif immoo amma yeroon keenya deemaa jira. Gara badhaasaattis achi deemna. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeroon keenya gabaabaadha. Kanaaf nuti warra mana kana keessatti khayriillee nutti oola. Amma deddeebi'ee dhufeellee jajjabaadhaa abshiraa jedhu hamma giidoo keenyaatiin namni akka jaraa nu gargaareellee sirna badhaasaa ammoo giidoo keenyaatti qopheessinee jirra jechuudha. Innis tokkoffaa irratti. Hoggan Kanaaf hoggansa majlisa magaalaa Jimmaa Sheekh Mahammad Amiin Fathiitiif gaabii tokko qopheessinee jirra. Maaliif yoo jettan nuuf jecha fuuldura namaa dhaabbatanii gizee hunda nuu kadhatu. Anaan gaafa ol ka'i jedhame an natti ulfaata fuula fiitii namaa dhaqee dhaabbachuun. Jarri immoo gizee hunda nuuf dhaabatu waan ta'eedhaaf gaabii tokko qopheessineerraa fi akkuma kana Sheekh Mahammad Amiin Teknikii safaraan isaan waama. Isaan immoo masgiida qofa keessatti kadhachuu miti. Anaa wajjin fa'i balbala namaa dhaabbatu suuqii namaarra deemanii. Kanaaf isaanii gaabbii tokko itti aansuudhaan Shaama diraamaa addallee sagantaa wayita isaan rakkiseennaan deemanii isaanis akkuma kana fuuldura namaa nuu dhaabatu gaabii tokko itti aansuudhaan nama nu hoggansa sirraa baran hidhaa sirraa baran Shee Daawudiin nama asii bahees qalbii nuu cabu nuuf dhukkubsatu isaaniifis gaabii irra buufnaa jennaa. Kanatti aansuudhaan immoo ammas akkuma dur biyya Jimmaa jaratu sooma fidee jedhamu obbo Abdul Kariim Peellee rakkatanii bakka biraa turanii sagantaa kana irratti argamuu hin dandeenye isaaniif illee gaabii tokko jenna. Ramadaana keessa ashamaa Ramadaan attam jirtan foon illee sangaa waan ta'e nu barbaadanii dhufanii nu dubbisu waan ta'eef nama guddaa keenya waan ta'eef. Allahu Akbar. Ammas akkasumas mana kana keessatti baay'inni nu qabnu nama 1700 hanga 1800 hordofaan amantaa muslimaa jechuudha as keessatti. Ergaan kan koo inni sadaffaa nuti asitti sirreeffamnee ba'uu barbaanna. Utuu akka qabaanne Rabbiin qisaasa keessa hayaata jira jedha. Utuu nu waa balleessinee irraa kana nu godhaa jenne hin gootanii as nu buusuuf namichi kun nuun jettu. Kanaaf Rabbiin qisaasa keessa hayaata jira jedhe. Waa sadiitu nuu kaa'ame. Kana keessaa immoo maaliif nu araarsitanii balgaara nu irraa dhufne? Waan kana aadaa lafa qabataa gootanii innoo fedhii filannoo sadi qaba. Maaliif yoo inni kaan illee dadhabame ilaa kana fudhadhuu dhiisii waliin nagaa ta'aa hin jenne. Namni kun mana hidhaa ture dhiisii akkuma kanaan hafuutu jedhaa jechuun maaliif dadhabame? Inni kaan illee yoo nama ajjeefne yoo addii baasne mana hidhaa nu buuse jechuun yoo nama sodaachise Rabbiin yoo filannoo sadii moo maalluu kaa'e garuu isinitti waa himuu ta'a malee maaliif nageenyi bu'ee nu asii yoo baanes yookaa kanaa mannaa inni kaan sila shiritti xaxamee dhufe yookaan nan baaf jedha yoo asitti waa barate jijjiirame malee. Gara hedduu namni asii baheetiyyi of sodaata waan ta'eef wanjala hojjetee ammoo asumatti deebi'uu danda'a. Kanaaf inni kun nageenyi waaraa maaliif bu'ee bakka aanaa keessattis maal xaagoonni nuu seera mataa si baaftee akkanatti namni walitti haa araaramu akkana haa ta'u akkana dhaabatu jedhaarti. Kanaaf seera wayii maaliif nuu keessanii nageenya kana nageenya dhaabbataa nuun goonee jechuudha. Inni arfaffaa nu gargaaraa turtanis jiini Raamdaanaa dhufeera. Bakka hundatti masjiidni nu cinqinu gizee hunda masjiida Fatiitii fi masjiida Rahmaati kan gizee hunda nu balbala jalaa dhaabbanne nu jarris balbala nuuf jecha fuula namaa dura dhaabbatan. Masjiidni magaalaa Jimmaa kana keessa jiru dhimma hidhamaa kana qabatee yoo jedhe innoo dhimmi kun ni salphata maaliif nun laallee jechuudha. Kanaaf yeroonis fagoodha wanti an irraanfadhes baay'ee isaatu jira waan ta'eef asuma irrattan isinirraa dhaaba. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan insha Allah gabaabsineetuma gara sagantaa keenyaa deemna. Sagantaan silumaa'uu kan itti aanee jiru kan Ustaaz Ahmaddiin Jabali ergaa qabanu, dhaamsa qabanuuf gammachuu qabanu isiniif hiruu ustaaza keenya kabajamaa falyatafaddal mashkuuran wa ma'zuuraa isiniin jenna. Allahu Akbar. Allahu Akbar.